Mootummaan naannoo Oromiyaa barattoota qaxalee fi dhaloota egeree biyyaa ceesisuu danda'an horachuu fi inisheetiiviiwwan bocee hojjechaa jiru keessaa manneen barnootaa bu'uura boruu, ifa boruu, bultii addaa fi manneen barnootaa addaa ijaaruun babal'isuu fi deeggaruun bu'aa qabatamaan mul'isaa jira. Waldaan misooma Oromiyaas mul'ata qabame milkeessuu fi barattoota qabxii olaanaa fidan simachuun mana barumsaa bultii addaa bakkeewwan garaagaraatti hojjetaa jiruun barattoonni dorgomoo ta'an dhaabbilee barnoota olaanoo biyya keessaa fi biyya alaatti seenuun maqaa gaarii biyyaa waamsaa jiru. Galmi dhaloota kalaqaan gabbatanii fi namuusaan ijaaruu qabame akka milkaa'uufis deeggartoonnii fi miseensonni waldaa misooma Oromiyaa yeroo gara yerootti tumsa taasisaa jiraniin barattoonni yaaddoo malee barnoota isaanii irratti akka xiyyeeffatan ta'aa jira. Dhiheenya kanas miseensonnii fi deeggartoonni kutaalee magaalaa Finfinnee garaagaraa deeggarsa galteewwan adda addaa manneen barnootaa bultii addaa waldaa misooma Oromiyaa damee Adaamaa fi baasii birrii miiliyoona 30 waliin taasisaniiru. Barattoota asitti barataniif galtee meeshaa qulqullinaa fi nyaataa kun barattoota kanaaf hin taajennee walitti qabnee kutaa magaalaa keenyarra Finfinnee asitti gumaacha gochaatti jira jechuudha. Ijoollee sabaaf sablammoota qabxii olaanaa galmeessan iddoo kana baratanii biyya bakka bu'u jennee yaadna. Biyya bakka bu'u, addunyaa bakka bu'u. Barattoota kanaaf wanti ulaagaa isaan barbaachisu haala baruuf barsiisuutti wal qabee maatiraalii barnootaatii fi xiinsammuu isaanii irratti hojjechuudha. Wanti guddaan ulaagaa sila baruuf barsiisuu barbaachisu barata kana guutan baratan sammuu isaanii adda ta'a deema. Haalli baruuf barsiisuu mijataan mana barumsaa keessatti isaaniif uumame barnoota isaanii irratti xiiqiin akka fuulleeffatanii fi carraa uumuu dubbatu barattoonni mana barumsaa bultii addaa sadarkaa lammaffaa waldaa misooma Oromiyaa damee Adaamaa. Uummatuma keenya irraa gargaarsi nu godhama. Uummanni naannolee adda addaatti argaman gargaarsa garaagaraa meeshaalee nu barbaachisan wantoota nyaataafis ta'an wantoota qulqullinaa fi wantoota barattootaaf ni barbaachisa jedhaman hundumaa uummatuma keenya irraa gargaarsi ni kennama. Barsoota ga'umsa gaarii qaban akkasumas immoo manni barumsaas wantoota adda addaa wantoota karaa kitaabaatiin karaa mana kitaabaa akkasumas immoo kilaasii baay'ee bareedaa ta'e kan karaa teekinooloojiitiinis irratti gargaaramnee kan nu barannudha. Kan hundumtuu haalli baruuf barsiisuu jiru baay'ee bareedaadha. Barumsaa kuni manneen barnootaa biraarraatii faasilitii adda addaa nu guutuudhaan laaboraatooriiwwan adda addaa laabireerii illee iddoo lamaatii qabna. Baay'ee mana barumsaa namatti toludha. Qayyawwannaaf illee baay'ee iddoo mijataadha. Yeroo maatii bira jirrurraa as yeroo jirrutti hojiin biraa hojiin nu dhiphisuus hin jiru. Ofii keenya irratti hojjechuu fi barachuu qofaa waan ta'eef baay'ee barbaachisa. Baay'ee namatti tola jechuudha. Kan deeggaraa jirru barattoota eger biyya bakka bu'anidha kan jedhan qaamoleen deeggarsa taasisan barattoota bor maqaa biyyaa waamsuun sadarkaa idil addunyaatti dorgoman horachuudhaa fi deeggarsa itti fufiinsa qabu taasisaa jirraa jedhani. Waan dandeenyu humna keenyaan deeggartootaa fi warra waldaa kana jaalatan qabanne deeggaruudha gara fuulduraatti fedhii guddaa qabna jechuudha. Hirmaannaan keenya addaan kutu itti fufaa waan kana caalu itti deemna malee kan agarre hin ta'u. Deeggarsa uummanni isaanii yeroo yerootti isaaniif taasisaa jiranitti gammadoo ta'uu kan himan barattoonni mana barumsichaa cimanii hojjetanii imaanaa isaanitti kenname bahachuudhaa fi qophii ta'uu kaasanii. Gosa barnootaa hundumaa nan jaaladha. Gara fuulduraatti maal akkan ta'uu barbaadu ammaa fi murteessine waanuma argame hundarrattiyyuu of kennee uumanan hojjedha. Ogeessa fayyaa ta'ee tooni biyya kanas yaa ta'u iddoo biraattis yoo ta'e ogeessa fayyaa ta'ee waan tajaajila natti tola. Yaadi koo gara fuulduraa jireenya dhuunfaa kootii gaggeessuurraa uummata kanaa uummata as keessatti akkasitti nutti dadhabu kanaa akkuma isaan as keessatti nu gargaaranii nutis immoo borii bu'aa hojii isaanii kanaa deebisuu waan qabnuu fi waan uummata koo gammachiisu haa ta'u malee waan hundumaadhaan iyyuu tajaajiluu nan barbaada. Barattootaa fi haala baruuf barsiisuu mijataa uumuun galma dhaloota dorgomaa uumuuf akka biyyaatti qabame milkeessuudhaaf bu'aawwan gaggaariin galmaa jiru jedhan Daayirektarrii mana barumsichaa Barsiisaa Abbabaa Zawudeen. Yeroo ammaa kanatti barattoonni biyya alaatti barachaa jiran biyya keessatti barachaa jiran eebbifamanii piroofeeshinii gurguddaadhaan eebbifamanii hojiirra kan jiran deebi'anii immoo waldaa kan tajaajilaa jiran barattoota horannee jirra. Kanaaf walumaa gala mul'ata barattoota dorgomaa dandeettii olaanaa naamusa qaban biyyaaf addunyaaf gumaachaa jiru. Qaamolee hangarraatti milkaa'insa hojii baruuf barsiisuu mana barumsaa bultii addaaf tumsa taasisaa jiran kan galateeffatan walitti qabaan boordii waldaa misooma Oromiyaa fi hundeessaa mana barumsaa bultii addaa obbo Abbaaduulaa Gammadaa manneen barnootaa eegalaman iddoowwan adda addaatti babal'achaa kan jiranii fi yeroo ammaa kanas manneen barnoota biroof moodela ta'uudhaan muuxannoon irraa fudhatamaa jira jedhani. Waggaa 11 dura mari'an mana barumsaa tokko ijaaruudhaan Oromoo jijjiirraa biyya jijjiirraa hedduun ta'in tan hafan isaaf moodeelii akka ta'an hojjechuudhaa jenna. Tan jenne sun ta'ee jira. Ammaan booda wanni yaannee jira garas ceesisuudha. Mana barumsaa cimaa, yuunivarsiitii cimaa, saayinsii fi teekinooloojii qabaachuu qabna. Ijoolleen keenya tan keessatti baratan qabaachuu qabna. Akka ciman godhuu qabna. Kan ammoo gara fuulduraatitti akka mootummaa naannoo Oromiyaattis itti yaadamee hojjetamaatii jira. Akka waldaatittis kan hin deeggarra kan itti dabalamus hin daballa waan guddaa raawwannaa waan guddaa hojjennaa jechuudha. Qaamolee kutaalee magaalaa Finfinnee irraa deeggarsa barattoota kanneeniif taasisanii fi beekamtiin waldaa misooma Oromiyaa irraa kennameefii jira.